Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Oduu gammachiisaa dhagahaa wal dhageessisa. Amma kan itti argamnu Rammee Istuudiyoodha. Rammee Istuudiyoon hanqina waraabbii nashiidaa akka baha biyyattiitti jirtu furuudhaaf nashiidaas tahee waraabbii garaa garaa gatii madaalawaadhaan sagalee keessan bareechee miidheessee qilleensarra isiniif oolchuudhaaf meeshaalee isa barbaachisan hunda guuttatee hojii jalqabee jira. Dabalataan Rammee Istuudiyoo wanti adda isa godhu sagalee teessan eega asitti waraabbattan booda viidiyoos warreen hojjetachuu barbaaddaniif meeshaalee viidiyoodhaaf barbaachisan hunda qopheeffatee isin eegaa jira. Maarree teessoon keenya magaalaa Direedawaa naannoo Baargeelleetti argamna. Odeeffannoo dabalataaf lakkoofsa armaan gadii irratti bilbiluudhaan nu qunnama. Rammee Istuudiyoo. Garii garummaan isaa gita hin qabne gonkumaa jechiinsi ibsuun jiru garii jechuun barreessumaa baay'ina tolaa keetii jechaan ibsuun ni cimaa dirmaate har'aa furuu gafiyyate raakkamaan. Dirmaate har'aa furuu gafiyyate raakkamaan kun faaya kun jechuudhaan kan taasisu hundumaa garii garummaan isaa gita hin qabne gonkumaa jechiinsi ibsuun jiru garii jechuun barreessumaa baay'ina tolaa keetii jechaan ibsuun ni cimaa dirmaate har'aa furuu gafiyyate raakkamaan dirmaate har'aa furuu gafiyyate raakkamaan kun faaya kun jechuudhaan kan taasisu hundumaa. Bishaan irraa nu uumtee nu goote dhalaa namaa sammuus nu dandeeysiftee kayaan nu gaariifamaa lubbuu qabeeyyii maraa halkee kan jiraachisu khaznaansaa hundaa ga'ee obaasee kan nyaachisu abbaa ogummaa hundaa mootii mootii mararraa kee dubbatameen dhumu rabbii hunda gaararraa ajjeesuuf jiraachisuun amriin hundinuu siinii fedhaa qimbatee galtii aduus haa taatu jiinii siin dukkanaa'ee ifaa sumaan bari'aadhiinii siin dukkanaa'ee ifaa sumaan bari'aadhiinii. Kafaltii tokko malee baraa jireenyaa guutuu tolaa nurratti oolteef beenyaa waa nurraan fuutu. Yaa arjaa gita hin qabne bareedaa harkii bal'aa mootii adabuun duraa sirreessuu fedhuu jallaa. Osoo nuti jallanne ajaaja kee dabsinu galgaalaaf ganama soo daangaa kan kee cabsinu. Akka keenya waan laaltu hin jarjartu namatti kanuma farramni koo yeroo hunda si faarfatti kanuma farramni koo yeroo hunda si faarfatti. Garii garummaan isaa gita hin qabne gonkumaa jechiinsi ibsuun jiru garii jechuun barreessumaa baay'ina tolaa keetii jechaan ibsuun ni cimaa dirmaate har'aa furuu gafiyyate raakkamaan. Dirmaate har'aa furuu gafiyyate raakkamaan kun faaya kun jechuudhaan kan taasisu hundumaa. Fedhiin kiyyanni guddaan si wajjin nagaa tahuu osoon si waliin dhabiin qabrii koo akkaan gahuu akkanatti hin cuufamne karaan sitti naa fidu na gargaari waan ati narraan feene kan didu shayxaanaa fi lubbuun koo waliif galtee narratti sirraa addaan naa murtee na darbachuuf boollatti. Humnaanaaf tahii akka shayxaanni namoo anne hulaa kee dhadhaahurraa akkasiin nan to'anne, hulaa tee dhadhaahurraa akkasiin nan to'anne. Dheengadda taatu sarraa, boruu yoo taates kalee, karaan nama baasu waan jiru karaa isaa malee. Hangaa gandaa namaa mootii jalqabaaf dhumaa hin jiru, lamaaf sadii, tokkichi jiru sumaa. Nin beeka Rabbiin kiyyaa harkaa duwwaanan galchuu, tokkichi koo ol ta'ee hin dhaalanne, hin dhalchuu. Si malee humaan qabu, namaaf yoomuun sagadu. Magaalaa kasaarawaa hin dhaabbadhu nagadu. Makluuqni siif gabroota, ilaahi mootii haqaa, karaan kee daban qabu, milkiitti namaan dhaqaa, karaan kee daban qabu, milkiitti namaan dhaqa. Garii garummaan isaa gitan qabne gonkumaa, jechiinsi ibsuun jiru, garii jechuun barreessumaa. Baay'ina tolaa keetii jechaan ibsuun ni cimaa. Dirmaatii karraa furuu gafiyyate raakkamaan. Dirmaatii karraa furuu gafiyyate raakkamaan. Kun faaya kun jechuudhaan kan taasisu.